ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، دعوتك كين كبجمو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كانت عن سودان قبيتين درسي مسلسلتات وبالوالدين إحسانا، هذا أبا كيسنت تلا تجد قود شنفادات دهان جرا نوردفا. ومن الآداب التي تراعى مع الوالدين ناموس هذا أبا وجه إيغمو قبدرة خفض الجناح، قفلا إساني قبو حالا ملك إساني لافسو cinaacha kee isaaniif qaqqabuudhaatu barbaachisa. وذلك بالتذلل لهما، isaaniif uf qaqqabe, isaaniif gallaaf, isaan irratti uf ol hin fuudhin. والتواضع والتضامن، isaanitti maxxanii isaaniif uf qaqqabi, isaan biratti xiqqaataa ta'e, isaanii olitti uf tuultee uf ol fuutee boontee ana anan jeen haadha abbaa kee biratti. واخفض لهما جناح الذل، رب سبحانه وتعالى isaaniif qaqqabi, cinaacha kee laaffifamaa ka ta'e haadha abbaa keetiif qaqqabi jedha. البعد عن زجرهما، ammas aadaa bagartee haadha abbaa wajji eegamuu qabdurra isaan xixurraa uf fageessu. Abadan itti dheyte jecha hamaadhaan, jecha lolaa, jecha oofinsaa, jecha xixiinsaa kanaan haadha abbaa keetirra uf qabuu qabdaa. Kanarraa fagaachuu qabda, kanarraa fagaachuu qabda. وذلك بلين الخطاب والتلطف بالكلام والحذر كل الحذر من نهرهما ورفع الصوت عليهما. Haasawa gaarii haadha abbatti haasawuudhaan, haasawa kabajaa isaanitti haasawuudhaan, haasawa lolaa, haasawa xixiqqaa, haasawa oofiinsaa, haasawa fufaadhaa irraa uf eeguudhaan, kanarraa uf qabuudhaan, haasawa gaarii, jecha laafaa, jecha bareedaa, jecha sagalee laaftuudha kana haadha abbaa keetiin jechuu qabdaa jechuudha. Isaan irratti iyyuun hin ta'u, isaan irratti lallabuun hin ta'u, isaan xixuun, isaan oofuun, walabal jechuun hin ta'u, dhoowwaadha. ولا تنهرهما، rabbiin سبحانه وتعالى isaan lameen hin xixin. وقل لهما قولا كريما، jecha gaarii, jecha arjaa, jecha bareedaa, jecha laafaa isaanin jedhe. Yaa abbo, yaa ayyo, maalin isinii godha? Ta isin jettan hunda marhaba, ta qabnu isiniif hin godha, tan jirre isiniif hin fida, yeroo argannen isinii godha. Kalimaan kee kana ta'uu qabde jechuudha. Wanni xixiqqaa jedhamu, wanni ooficha jedhamu, wanni lola jedhamu hin dalaytu haadha abbaadhaa wajji jechuudha. ومن الآداب الإصغاء إليهما، isaan dhaggeeffadhu qaceellotti. Naamusarraa yogguu siyaaman awwaadhu, hogguu sitti haasa'uu fedhan haasa'uu isaanii qeebal, haasa'uu isaanii itti murin. وذلك بالإقبال عليهما بالوجه إذا تحدث، haadha abbaan kee hogguu sitti haasawan fuula itti deebiiti, isaanitti dhihaadhuuti, isaan bira jiraadhuuti, qaceellotti isaan irraa dhaggeeffadhu. وترك مقاطعتهما، isaan lameen haasa'uu isaanii murin. أو منازعتهما الحديث، haasa'uu isaan afaan hin butin, ittiin muggutin, isaanitti kirikkiriin godhin. Usii taa'ii dhaggeeffadhu naamusa waan abbaan kee haasa'u, waan ayyoon ummaan tee haasa'u usii dhaggeeffadhu hanga isaan haasa'uu isaanii waan sitti dubbachuu fedhan ergaa isaanii fixanitti usii taa'ii dhaggeeffadhu kabajaadha naamusa. والحذر كل الحذر من تكذيبهما أو رد حديثهما، haasawa isaanii deebisuurraa uf eegi, isaan kijibsiisuurraa uf eegi. Haadha abbaa keetiin akkamitti ayyoonni kijibdi, abbaan kiyya ni kijiba, abbaan ni kijiba, la hin barbaachisu. Takkaa'uu dubbiin teessan tun sirrii miti, nurraa usaa jettee dubbii isaanii afaan isaaniitti hin deebisin. Irraa qeebali, dhaggeeffadhuuf hanga yaada isaanii ibsanii fixanitti naamusaan obsi, kabajaadhaan suuta gartee bira taa'e, haasawu isaanii itti murin. Kun hundi barbaachisaadha jechuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى ajajee jira jechuudha, haasawu gaarii akka isaanitti haasawu. Kana keessa seen aayata reefu ibsine san keessatti. وقل لهما قولا كريما. Jecha gaarii isaanii jee kajoo san keessatti. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.